qoome qoy hadara waaqayyo Pope Francis nama hojii afura dukkana geessa ture kate hunda beek maali bukkee dhaabattu maal biraa fuutu abbaan kina afura keenyaan du'ee maaloon du'ee qulqullichin erga kaste maal fuuture karaa daandii Luther farra yookaan daandii Yohaannis Wycliffe farra daandii Yohaannis Hus farra maal fuutu nin deemtan iddoo kana Franklin Graham ninu nama waaqayyooti jenne yu namicha faana suura ka'eera ninu daandii jumneesitti simachaa ture jarri baddeetti Trump inni nama waaqayyoo fakkeessee wangeela waan falmoo fakkeessee yaa jiru yoo inni daabiloosin butate achi asin bayin dugda duuba isaa maal takka jiru hin beektu afaan isaa malee hojii isaa hin beektu erga Franklin Graham namicha kanatti hidhata qabaate Franklin Grahamii fi Trump immoo erga walitti hidhata cimaa qabaatanii dugdi duubni jara kana bineensicha ta'uu akka hin namne waan shakkamu miti gaggeessitoonni biyya kanaa warri deeggarsa biyya adii irraa barbaadde nyaata achiisii dhufu dhala keessa achitti sii fudhatan intala maaloo kee fira kee maal keessa achitti sii fudhatan laalte saba kanatti hin taphatiin saba kanaaf waaqayyoon falma mataa waldaa kiristaanaa Kiristoos Yesuus Kiristoos abbaa mana waldaa kiristaanaati yoo ati balleessite yoo ati daandii gadhiifte si malee kumaatama qaba waaqayyo fariisota bara kanaa isin warra dhaloota baay'ee manaa yaaftanii fi naggaadeef ejjitu warra shiishaa xuuxuuf warra qaamtu warra hattu warra digimtiidhaan kudhama baattee sagalee raajiin qabeettee oliif gadi joortu warra nutti achii gadi fidedha warra ola deemaa guddisu wallaaleedha warra akka kanniisaa ilmaan dhaa turedha isin fariisota kakuu haaraa of eeggadhaa daandiitti deebi'aa yoo didda waaqayyo isinnaa Raajjas qelboqonnaa 34 lakkoofsa 9 kaasee akkas jedha Kanaaf isin tiksitoota nana dubbii waaqayyo dhagaa waaqayyo gooftaan kun waan tiksitoota irratti nan kaa hoolota koo harka isaanii keessaa nan barbaada si'achis hoolotaa fi tiksitoota akka isaan hin taane nan godha tiksoonni sun si'achi ofii isaanii akka hin soorre nan godha ani hoolota koo afaan isaanii keessaa nan baata si'achis nyaata isaaniif hin ta'an jedhe yeroo ammaa kana Pope Francis maal akka ta'e baay'ee isaa dubbachuun hin barbaachisu Pope Francis nama dhiirri akka fuudhu durbi durba akka fuutu saala wal fakkaataa nama eeyyamee fi saala wal fakkaataa ija jabinaan fuula waldaa kiristaanaadha kan jedhamtu maqaa waldaa kiristaanaa kan qabdu keessatti fuulaa fuulatti nama gaa'ela wal fakkaataa gaggeessedha yookaan dhiirri akka fuudhu durbi durba akka fuutuuf kan gaggeessedha an suura Pope Francis fi akkuma kana Franklin Graham illee wal biratti arguun baay'ee na gaddisiiseera wanti bukkee qabaa yookaan immoo wanti akkasumatti itti kakkabanii bira darban hin barbaachisu sirrii kan hin taane yoomuu sirrii miti akkuma kana dhimmi luba Yoonaas Iggasuufaa biyya kana keessa isaan hojjechaa turan matumaa sirrii miti sababni isaa iftii fi dukkanni homaayyuu firooma walirraa hin qaban maaltu ifaaf dukkana walitti firoomsa maaltu seexanaaf waaqayyoon walitti waama maaltu ijoollee daabiloosii fi ijoollee Kiristoos walitti fide jaalalatti ni amanna jechuun seexana wajjin teenyaa jechuu miti yeroo darbe isaan kana wajjin kennaa akka fudhata wantoonni garagaraa akka ta'an ifa ba'ee mul'achaa ture yeroo sana lafa loon oolle kaboota hin barbaadina kan jedhuun deebiin garagaraa deebifamaa ture kufaatiin waldaa kiristaanaa har'a miti kufaatiin waldaa kiristaanaa tiskitoonni kufu kan isaan eegalan tiskitoonni cabuu kan isaan eegalan tiskitoonni daandii gadhiisu kan isaan eegalan bubbuleera tiskitoota ana dhagaa erga daandii gadhiiftanii bubbultaniittu yoomi tokko isa jalqaba gaafa wangeela sanyummaadhaan lallabuu jalqabdan kuftan gaafa wangeela sanyummaadhaan lallabuu jalqabdan gaafa sanyummaadhaan aangoo waliif kennuu jalqabdan raajonni har'a gadi yaa'an lallabdoonni gadi yaa'an paasteriin gadi yaa'e wanti garagaraa gadi yaa'e namoonni hubannaan qabne gara nigdiitti daldaalatti ejjatti dhugaatiitti fakkeessutti akka deebi'an kan godhan maddi isaa isaan kana maddi isaa isinii amantanillee amanuu baattanillee maddi badii kanaa isinii akkamitti akka balleessan na dhaggeeffadha isinittan hima sanyinnatiidha yookaan zormaadha wangeela lallabdu kun waaqayyootu isin beeyyame sanyummaadhaan hidda dhalootaa karra keetii barbaaddeet iddoo waliif kennita malee dhugaa wangeelli barbaaddee iddoo walii kennaan turre fira keessan kan hin taane ni ari'attu alatti ariitu biyya keessan kan hin taane ni ari'attu gaafa ayyaattan sana namoonni gadi ba'anii nigdiitti ta'an rakkinatti gaafa kennamani maqaa waaqayyootiin nyaachuu dhuguutti of deebisan isinii badii kan qabu isin garuu badii keessan hin fudhattan ofirra dabarsiitu isin cawwaa of gootu qulqulloota of gootu ergamoota of gootu isin ijoollee maqataa akka taatan kan qabdan hojiin keessan garuu seexana namummaa
gadhiiftanii kiristaanummaa gadhiiftanii daandii lubaa guddinaatum saafarga gadhiiftanii bubbultaniittu daandii Martin Luther King farga gadhiiftanii turtaniittu daandii Onesmoos Nasiibin erga gadhiiftanii turtaniittu hojii isaan hojjechaa turan har'a hojjechaa jirtan garaan keessan hin beeka sammuun keessan hin beeka lapheen keessan hin beeka dhugaan eessatti akka bade isin harkatti akka bade beektu dhugaa akka awwaaltan beektu qajeelummaa akka ajjeeftan beektu Kiristoosin gurgurachaa akka jirtan beektu garuu isin hin amanne. Ijoollee totobbee har'aa shiishaa xuuxaa sigaaraa fayyadamaa caatii qaamaa dhugaatii dhugaa sagalee waaqayyootti taphattuuf nagaddu isaan kana dhaadheessitu maddi isaa garuu isin irraa baran. Yoo isin irraa baruus baatan isin gaafa manaa gad ari'attanii kun dhalate nama meeqa manaan ari'anneesin. Har'a kuftan miti qaafa kuftan iddootti isin kuftan as miti gaafa lagaan wangeela lallabuu jalqabde godhatti kufaa turte laphanitti kufte as miti. Inni gara biraan lammaffaa lafa kufaatii namoota kanaan isinitti argisiisa. Lammaffaa gaafa hafuura qulqulluu gantan inni baay'ee poointii barbaachisan isa kana gaafa hafuura qulqulluu gantan kuftan. Hafuura qulqulluu gantan. Hafuura isin ceepha'u, hafuura tasgabbii, hafuura daa'imman guddisu, hafuura namoota ofitti qabatu gantaniittu. Hafuura nama ari'atu isin keessa jira hafuura seexanaa. Kana namantan, isayyuu hin amantan yaadi garaa keessanii hadoochifameera. Luboonni paasteroonni addumatti yaadi garaa keessanii hadoochifameera. Isintu naggaadee gannutti baase. Isintu ejjituu gannutti baase. Isintu haadha barbaarii saba kanatti gadi gadhiise. Ilma abbaatti baanan sirriitti baaneessaa ba'an hafuurri qulqulluu akkaataa nu ittiin namoota hoggannu akkaataa nu ittiin deddeebinu waan hundumaa nutti argisiisa. Garuu namoonni kun hafuurri qulqulluu gananiiru. Hafuurri qulqulluun ganamuusaaf mallattoowwan garaagaraa isinitti himu. Dooktireeniitu bakka qabatee jira malee akka dooktireenii keenyaatti jettu malee akka dooktireenii keenyaatti akka maaloo keenyaatti jechaa guddanne jenna malee akka hafuurri qulqulluu naan jedhetti jedhu nama hafuurri qulqulluu waa itti muyyuu balaaleffanna hin baqanna. Jibbina. Ayni simannaa itti fayyadamaa jirra lakkii jechuu dandeessu soba garuu wantichi alkallatti ganameera. Achitti kuftan erga gaafa achitti kuftanii hammammaa namni dhugaa isinitti mun jiru namni qurxii keessan isinitti mun jiru yoo isinitti mame isin dhageessan achumaan kuftanii haftan. Har'a immoo dhiirri akka fuudhu durba akka fuutuuf waan garaagaraa gootanii biyya garaagaraatti wal ergaa dhaqxee Swiidinitti wal ergaa dhaqxee Ameerikaatti wal ergaa Waaqayyo gooftaan maccaa namoota dhugaarra hin seenne kumaatama qaba biyya kana keessa. Akkuma naggaadeen jirtuu fi akkuma warri yaadi garaa keessanii hadoochifame kumaatama taatanii waldaatti ol nammitanii maqaa dhaabbataatiin maqaa dooktireniitiin maqaa barnoota keessanii maqaa fira keessanii maqaa qabeenya keessanii sobdanii nurra oliif gadi godhattan kana Waaqayyo gooftaan maccaa dhaloota dhugaa meeqa suuqaa qaba. Hin baasaa isiniin immoo hin galcha Waaqayyo. Hin galcha sirratti baramaa jira. Sirratti baramee jira namicha dhanaa. Sirratti baramee jira. Kan ola deemaa nyaatu sirratti baramee jira. Aca barbaarii sirratti baramee jira. Eessayyuu yoo ta'e miliqxanii galuu hin dandeessan. Wangeelli dhugaansaa ka'ee ni falmata. Wangeelli ol ka'ee ni dubbata. Dhugaan biyya kana keessa hin dhaabbata. Isa immoo deebi'uun barbaadan. Hojiin keessa sirrii miti lakkii daandiitti deebi'aa gaafa isin jedhan loonuu sirriidha jettu. Maddi rakkinaa waldaa kiristaanaa keessa namoota jirtan kana. Rakkinni fi maddi rakkinaa waldaa kiristaanaa miti. Waldaan kiristaanaa qulqulluudha. Isheen Waaqayyoon eegamti. Abbaan mana waldaa kiristaanaa jira. Garuu warri waldaa keessaa oliif gadi taatu hin baata. Waaqayyoon si ari'ata. Haaleluyyaa si ari'ata Yesuus. Si ari'ata. Aca barbaarii si ari'ata. Warri ejjaa zarinnatiidhaan deddeebi'aa sobaa qaamaa dhugaa mana dhugaatiirraa biiraarra maaloorra oliif gadi qaajjaa olii gadi joora ooltu. Warri lagaan sobdee birrii waliif kadhattu. Warri biyyummaadhaan hin galtaa. Waaqayyoon si ari'ata. Hin ari'amta. Maaltu beeka Waaqayyo? Yoo ati wangeela dhaga'uu diddeesse akkati dullaadhaan dhageessu yookaan mootummaa sitti kaasa yookaan qaama ta'e sitti kaasa dullaadhaan si qaxaqachiisa ta'a Waaqayyo. Yookaan dullaa sitti kaasa yookaan mootummaa sitti kaasa yookaan dhibee wayii sitti kaasa waan ta'e godheessi garafa malee qeetti naftu. Qeetti naftu. Manni Waaqayyo mana xuraa'ummaan ta'u, mana ejjaan ta'u, mana dhugaatiin ta'u, mana nagadaan ta'u, mana warra farisoota kakuu haaraa hin ta'u. Farisoonnis jarri warra har'a yaatan kunis hundi keessan dhaggeeffadhaa. Waaqayyo gooftaan kunoo ani tiksoota irratti nan kaa jedheedha. Hizqeel raajicha 34 irra tiksee irratti kaa Waaqayyo. Kan deebitan dafaa deebi'aa.
deeggarti biyya adii irraa siiluuf sittaafu garaagee guuttattee jiraachuun sittaafu innatti dhala kee achi ergattu maal ergattu sittaafu du'uu keessatti jalli non hojjetin du'uu keessatti waldaan gurguratin du'uu keessatti saban gurguratin kan si jala deemuuf si dhaggeeffatu yoo qabaatte qofaa jeefta yoo kanan taane dhaloota kana keessaa waaqayyo kumaatama akka qabu hin dagatiin kanaaf waaqayyotis keessirratti kaa of eeggadhu deebi dooktireenii waaqa kan ta'e dooktireenii hafuura si gaggeessu kan si ta'ee fi akkuma kana biyya adii qabeenyi biyya adii kan si gaggeessu kan si ta'e of eeggadhu sin jedhe waaqayyo saba isaarratti sin dhiisa waldaan kiristaanaa abbaa manaati.